الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى وصحبه ومن والاه. أما بعد، سورة الإنسان سورة مكية، نزلت بعد سورة الرحمن. سورة الإنسان إن شاء الله سورة مكة بوت الرأي، بعد سورة رحماني بوته. آية في 31، kalimaan isii 240، harfiin isii 1054. يقول الله جل وعلا: بسم الله الرحمن الرحيم. Maqaa Rabbii keenyatti qarqaarsifannee insha Allah suuraa tana ni qaraanaa jechuudha. Gabaabbinaan maqaa Allahitti qarqaarsifannee ni qaraana jechuu. هل أتى على الإنسان حين من الدهر. هل jechuun بمعنى قد jechuu. Dhugamaanuu dhufee jira. على الإنسان ilma namaa irra. حين yeroon tokko dhufee jira jedha. Yeroon beekamaa hin taane tokko dhufee jira jedha. Hiinuu tanarratti اختلف الخلفاء أربعة. Arfan irratti wal dhabanii، لكن إن شاء الله نذكره فيما في وقت آخر. Yeroo biraatti dubbanna. الإنسان المراد بها آدم عليه السلام. آدم gaafa uumu jechu. قد مضى على الإنسان وقت طويل من الزمان. Yeroon dheeran ilma namaa irra taree jira. Uumama isaatii fi Rabbiin kenna ka qopheesse jechu. من الدهر zamana irraa jechu. لم يكن شيئا مذكورا ka hin tahin dubbatama. أي كان في العدم، لم يكن له ذكر ولا وجود، ذكر ولا وجود. Haasawni illee argamni illee ka isaan tahin. قال ابن كثير رحمه الله تعالى: يخبر تعالى عن الإنسان أنه أوجده بعد أن لم يكن شيئا يذكر لحقارته وضعفه. Wama tokkollee ka irraa hin dubbatamne ilma namaa kana goone isa uumne jirraa jechuu. لم يكن شيئا مذكورا jechuun kan hin dubbatamne jechuudha. إنا خلقنا الإنسان من نطفة. Nu ilma namaa kana uumne jirra. شيئا مذكورا حال كونه شيئا مذكور jechuu. Haala kan hin dubbatamne ta'een. إنا خلقنا الإنسان nu ilma namaa uumne jirra jedha رب العالمين. من نطفة bishaanirraa. Egaa awwalli namaa bishaani erga Nabiyullahi Aadam irraas ta'e. Bishaan sanis Rabbi dubbatee jira. ماء يخرج من بين الصلب والترائب. Ilma namaa dhiiraa fi dubartirraa ka bahu walitti makame. Yoo ka dhiiraa caalu taate dhiira fakkaata. Yoo ka dubartii kan baay'inaan caalu taate dubartii fakkaata jedhan. Akkasii insha Allah gabaabbinaan waqtii gabaabsuuf jecha. إنا خلقنا الإنسان nu ilma namaa kana uumne dandeettii kennan. Maalirraa uumne? من نطفة bishaanirraa uumnee jirra. من ماء مهين bishaan laafaa ta'e irra. وهو المني الذي ينطف من صلب الرجل ويختلط بماء المرأة. Ka dubartiitti ka makamu. Dhiirarraa bu'ee duyda dhiiratii fi harma dubartootaa lamaan jidduudhaa kan bahu jedha. أمشاج waliin makamaa kan ta'e, walitti laaqamaa kan ta'e yoo uumamu jechuudha. نبتليه Rabbiin keenya guddaan لنختبره بالتكاليف الشرعية والأوامر الإلهية. Isa mokkorra akka isa mokkorruufi. Awaamira yoo jiraate ilaali kenniif kama ijoollee bita. Haaya نبتليه isa mokkorra jedhe. Isa akka mokkorruufu isa uumnee jirraa. لننظر أيشكر أم يكفر. Ni kafaramoo ni Rabbiin galatoonfata jechuu haala isa laaluudhaaf. فجعلناه goonee jirra ilma namaa kana سميعا بصيرا. فجعلناه من أجل ذلك sababa saniif jecha isa goone عاقلا مميزا ذا سمع وبصر kan ijaan argu kan gurraan dhagahu. ليسمع الآيات التنزيلية ويبصر الدلائل الكونية على وجود الخالق الحكيم. الله أكبر. Egaa ka argaa ta'ee fi kan dhagahaa ta'e isa goone isa uumne jirra jedha رب العالمين سبحانه وتعالى. إنا هديناه السبيل. إنا هديناه huuyintuni insaan jechu ilma namaa. Hadaynaahu isa qajeelchinee jirra nuti. Al-insaana ilma namaa kana as-sabiila karaatti isa qajeelchinee jirra. Bayyannaa lil-insaani wa arrafnaahu xariiqa al-hudaa wad-dalaal. Karaa khayriitii fi karaa eega kana ammoo jallinnaa addaaf isa addaan baafnefii jirra. Immaa shaakiran wa immaa kafuuraa. Takkaahuu hin taha mu'mina Rabbiin galatoonfatu ni'maa Rabbii irratti waan Rabbi isaa ta'e irratti. Takkaahuu kaafira taha ka Rabbii ufiititti kafaru. Imma an yakuuna shaqiyyan faajira fayakfuru bini'matillah ويسلك سبيل الشر والفجور. قال المفسرون رحمهم الله تعالى: المراد هديناه السبيل كرا isaa fi ifa baafnee jirra ليكون إما شاكرا وإما كفورا. فالله تعالى دل الإنسان على سبيل الشكر والكفر، وعلى الإنسان أن يختار سلوك هذا أو ذاك. Namni akka filannoo kana yookiin kanatti eega kana ammoo filatuuf isa goonee jirra jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Eega kana dubbate Rabbal Aalamiin subhaanahu wa ta'ala maal irraa dubbata? Akkana jechuudhaan ibsa waa'ee: ثم بعد هذا البيان الواضح بين ما عده للأبرار والفجار، warra qajeelee fi warra jallateef illee، في دار القرار، ganda eega kana ammoo qubannaa sanitti Rabbiin ibsa. إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا. Nuti qopheessinee jirra warra Rabbiin dideef. Kaafira jechuun didaa jechuu. Warra Rabbi dideef qopheessinee jirra. Salaasila shanshalata ka ittiin hidhamu mataa fi miilatti wal hidhamu. إذ الأغلال في أعناقهم jedhe laal, morma isaa kana hidhama jedhe Rabbal Aalamiin. وأغلالا hidhaa jedhe bar. Qopheessinee fi jirra jedha للكافرين قيودا تشد به الأرجل وأغلالا تغل بين أيديهم، kamii harki isaa mormatti wal ittiin hidhamu. وسعيرا ibidda qabsiifamaa ta'ellee isaaniif qopheessinee jirra. نارا موقدة مستعرة يحرق بها، كقوله تعالى: إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. Akkas jedhee akkuma Rabbiin keenya irraa dubbate. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. Warri qulqulluun jedha Allahin subhaanahu wa ta'ala, warri Rabbii bule jedha Rabbal Aalamiin subhaanahu wa ta'ala, duniyaa kanarratti warri qajeelaa tahan يشربون ni obaafamanii من كأس kaasarra haya كان مزاجها kan tahe areerrin isaa itti makaan isaa كافور, ija kaafuur. Kaafuur ija jedhamtu, ijji kaafuur jedhamtu sunuu maqaan isii عينا أعني عينا ittin baanaa bar ija jedha. يشرب بها عباد الله ka irraa obaafaman gabroonni Rabbii. يفجرونها تفجيرا. Ah, subhaanallah, isii eega kana ammoo ni buusaniif buufamu. Kunoo eega kana laga san irraa buufatanii dhuganii jedha Rabbiin keenya guddaan subhaanahu wa ta'ala. Isii ni maddisiifamu isaan sunuu jedha. Sifa isaanii himee Rabbal Aalamiin subhaanahu wa ta'ala بين صفاتهم الجليلة الذي استحقوا بها ذلك الأجر الجزيل، كأجري سني سبب سنيني أرقتنيف: يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. يوفون jedha kunoo hin guutanii jedha Allahin subhaanahu wa ta'ala waan waadaa galan. Nazrii silatii jechuu afaan Oromootti. يوفون بما قطعوها لأنفسهم من نذر في طاعة الله. إذا نذروا yoo nadrii godhan طاعة فعلوها. قال الطبري رحمه الله: النذر كل ما أوجبه الإنسان على نفسه من فعل. Waan namni ofirratti dirqama godhe ni dalaga jedhe. فإذا نذر بروا بوفائهم لله ka guutan eega kana ammoo بالنذور التي في طاعة الله كطاعة ربي keessatti من صلاة وزكاة وحج وصدقة. Kanuma hunda keessattuu nazriin ni seenti. Egaa nazrii maasiyaa qofa dhoowwan Rasuuli. Nazrii maasiyaa qofa dhooggan. Rabbiilleen akkas. يوفون بالنذر ka guutan silata isaanii jedha. Wayakaafuuna ni sodaatan yawman guyyaa kaana sharruu kan ta'e guyyaan sun mustaxiiraa kan facaatu sharriin isii keessa jedha Rabbiin. Wayakaafuuna ni sodaatani hawla yawman caziim guyyaa kunoo eega kana haalli isaa akkaan nama cinqu. Allah Allah Allah. Ee wallaahi guyyaa san keessatti ka sharriin isii akka malee facaatu jedha. Allahu akbar. Haaya. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وعصيرا. ويطعمون الطعام warri akkasii mu'mintoonni suni ni nyaachisan jedha nyaatas. على حبه مع حبه jechu utuma jaalala qabanuu nyaata san utuma ufiifuu jaalatanuu nafsee ufii irra isaan filatanii isaan nyaachisan jedha. Miskiinaan warra waa hin qabne jechuun. Miskiinni kun otoo birrii takka qabaatellee waan isaa hajaa baasu kan qabne jechuudha. فقيرا لا يملك من حطام الدنيا akka uummanni Oromoo miskiina jechuun nama miila harka hin qabne jechuu sanii miti. Aya ويتيما yatiima nama abbaan qabne ويتيما مات أبوه وهو صغير فعدم الناصر والكفيل nama isa qarqaaruu fi bakka bu'aallee kan qabne. وأسيرا nama booji'amaallee kan nyaachisan jedhe kan muslimaa ta'uu kan biraa ta'uu aammidha ayanni. Eewa hunduma isaatuu kan qarqaaran laakiin irra guddaa kan muslimaa irratti dubbatamu. وهو من أصر في الحرب من المشركين. قال الحسن البصري: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤتى بالأسير فيدفعه إلى بعض المسلمين يقول له: أحسن إليه. Yaa boo qabanii yoo fidan laal booji'amaa kana namatti kennanii rasuulli isaana itti ooli nyaachisi obaasi. آية فيكون عنده اليومين والصلاة فيؤثر على نفسه ونفسه في ilmaan ofii isa filateeti isaan nyaachisa saniifuu Rabbi faarsee ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة jedhee Rabbi dubbate. إنما نطعمكم لوجه الله nuti kan isin nyaachifnu bar Allahiif jecha zaata Rabbiitiif qofa fuula Rabbiitiif qofa jedhanii subhaanallah fuula Rabbiitiif qofa jechuu Allah la koora anu eega kana ammoo jazaallee hin barbaannu shukrillee hin barbaannu galatallee hin barbaannu. لا إله إلا الله yaa ilaahi kiyya jazallee hin barbaannu galatallee hin barbaannu jedhan jechuudha insha Allah. لا نريد منكم isinirra hin feenu جزاء galatooma.